أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة الأنعام آية ربا في 58 رجل. يقول الله تبارك وتعالى: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. هل بكم سبربادو جانين استفهام. هل ينظرون إنكاري بمعنى النفي أمو معنى دبمسيسوف كيسا قبه بمعنى ما ينتظر هؤلاء المشركون يجو ور مشرك توتا كن سني إيغاني جتشون هن إيغان جتشو سني إيغاني جتشون هن إيغاني يا ور مشرك توتا كن مال مالي مشركن ور مكاتي في وغيرهم نمن إسام مالي جرول نمن إسام مالي جرس واهن إيغان إلا أن تأتيهم إساني تلفو مالي الملائكة ملائكان روحي غورتو جتشو malaayikaan ruhii isaanii guurtu ta isaan ajjeesu jechuudha. Gaafa duuti itti dhufte amanne jedhan. Amantiin guyyaa sanii ammoo isaaniin fayyadu. Wanni amma tataa'aniif ummanni kun maal barbaadan guyyaa duuti itti dhufte amanne jechuu barbaadan isaa guyyaa san amantiin isaaniin fayyadu amummaa lafa jalan amanne jechuudha keessa dubbiidha. Illaa an ta'atiyahumul malaa'ikatu أو يأتي ربك أو إلا أن يأتي ربك يوكا ربين كيدفو ملي واهن إيغا يا محمد، يعني يوم القيامة للحكم والفصل بين الخلائق. دوبا قياك ياما ربين كيدفو ملي واهن إيغا يوكا وغرتي غافروهن كيسابات سن إيغاني يوكا غاف ربين دفو سن إيغاني غاف سنس salphinni isaanii gartee silaafuu dirree bahaadha. Yaa rabbii keenya nuti gartee waan akkana wallaahi rabbi namaa kunnaa mushrikiina shirkii hunda layne fa'a je'aniiti waakkatan. Nuti har'a amanne je'anii bara. Guyyaa san eegani guyyaa akkas jechuuf ta'an san eegani jechuma asitti maal amanne jechuu. Aw ya'tiya rabbuka yookaa rabbiin kee dhufuu malee waa hin eegani dhufiinsa rabbii keenyaan malu ityaana yaliiqu bihi laa nukayyifuhu walaa numassiluhu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'u al-basiir. Amantiin Sheekh Muhammad Amiin Karroo akka kana kunoo. Ummanni gartee maqaballees waan je'aniin namni kun gartee warroota jadiidaan fakkas jetti ilaal. Inni kun gartee ashaa'iraadha je'aniin. Ashaa'iraa miti. Warra sunniiti. Warroonni gartee sunniidha. Alaamaan isaanii tafsiiruma ayata kanaaf irratti beeyta jechuudha. Ityaana yaliiqu bihi laa nukayyifuhu walaa numassiluhu dhufiinsa rabbii keenyaan malu. Akkaataa itti dhufu isatu beeka. Akkanatti dhufan jennu misaala ittiin goonu fakkeenya ittiin goonu akkana jedhan kun amantii warra sunnaa hunda jechuudha. Aw ya'tiya ba'du aayaati rabbika aw ya'tiya yookaa aw illaa an ya'tiya jechuu yookaa dhufuu malee wanni isaan eegan waa hin jiru. Maaliin ba'du gariin aayaati rabbika ayatoota rabbii keetii gariin mallattoolee rabbii keetii dhufuu malee wanni isaan eegan waa hin jiru. Mallattoon sun mallattoo maaliiti jennaan addaalla calaa qurbi saa'a qiyaamaan dhiyaatuu irratti ka qaceelchitu jechuudha. Mallattooleen qiyaamaadha. Yeroo dhuftu mallattoon gurguddoon akka malee nama rifachiisti. Khuruuju daabba waan takka gartee bineensattii takka ta'a lafa keessa rabbiin ol baasutu jira. Yeroo baate maal jettee lallabdi? Anna annaasa kaanuu biaayaatinaa laa yuuqinuuna ummanni hin amanne jechuu labsiti jechuudha. Gaafsan qiyaamaan bu'urra jirti jechuudha. خصف بالمشرق وخصف بالمغرب غربها كان دچين اكسما گچتو غرديها كانانس دچين گدچسو چتو وخصف بجزيرة العرب ادون عربات نس اكسما گچتو والدخان واحد جرى طلوع الشمس من مغربها ادون كرا اما ديتو كانان اولبه ياجوج ماجوج بو عيسى گدبو ابد غرا عدناني كان راباته علم نما اوفو بلا غرغدو گدفا دوبا غرين آية ربي كيتي دفو ملي واهن ايغنيا. Gaafsan gaafa waan gurguddaa kan argan yaa rabbi nuti amanne jedhan. Gaafsan ammoo laa yanfacu nafsan iimaanuhaa. طيب لا ينفع hin fayyadu nafsan lubbuu hin fayyadu gaafsan jechuu. Yooma ya'tii guyyaa dhufu bacdu aayaati rabbika gariin ayatoota rabbii keetii guyyaa dhufu garimmaan gurguddoon dhufnaan jechuu. Yooma ya'ti guyyaa gartee duuba yooma ya'tii guyyaa dhufu bacdu gariin aayaati rabbika mallattoolee rabbii keetii ka dhiyaatuu qiyaamaati irratti qaceelchitu. Laa yanfacu hin fayyadu nafsan lubbuu hin fayyadu iimaanuhaa iimaanni isiidhaa gaafsan isiin fayyadu. Gaafa aduun amma asiin gasseentu tun jechuudha. Bikka gasseentu kanaan ol baate ani amane nama ji'u. Hunda gartee iimaanni isaa isan fayyadu, irraa hin qeebalamu. Lam takun ka hin ta'in, aamanati ka amante ka hin ta'in, min qablu achiin duratti. Ilaal, ta achiin duratti amante kan ta'in gaafsan yeroo san gartee amma amane yoo jette irraa hin qeebalamu jechuu. Warra achiin dura amantii isaanii oofatu jiru sun oofatu jira, warra duraanuu kararra jiru san isumarraa qeebalama khayriin isaa. Aw kasabat yookaa ka hin carraaqatin achiin duratti, fi iimaanihaa iimaana isii keessatti, khayran khayrii kan carraaqatin, amantii isiidhaa keessatti khayrii kan carraaqatin. Har'a eega mallattoon qiyaamaadhaa dhufee har'a lafaa kaasee dalagadha yoo ka jedhu taate, waan achiin duratti hin dalagatin wanni sunillee irraan qeebalamu jechuudha. Ma'anaan kana amantiirraa nama amanes wama taraa duraa inni oofataa turetu irraa qeebalama. Warra hin amanin ammoo yeroo sanitti ni amanna warra jiru wannummaan takkaa'u irraa hin qeebalamtu jechuudha. يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا عملا صالحا ججو. دلقا غاري كاين جراقتين amantii isiidhaa saniin keeysatti gaafa gartee mallattoon gurguddaan sun dhufe amma lafaa kaasee carraaqadha ka je'e irraa hin qeebalamuu jedhe. قل جري يا محمد انتظروا إنا منتظرون. يا محمد أمتك أنا جدي أيها المعاندون يا ور متى جبات متى جبي كقيامات نغرتي هنجرت جري دبمسيسو انتظروا إيغا جئمه مال إيغاني ما وعدتم به وان بايلما قدمتم من مجيء إحدى هذه الآيات ملتولين قيامان دفتي أغرتي ربي نسني دبته وان بايلما قدمتن إيغا جئين إنا نتلي منتظرون إيغو ما إسني ولي نما إينا waan rabbiin keenya baay'ilama nuuf godhe ni eeyna yookaan gartee waan guyyaa qiyaamaa baay'ilama isinii godhame eegaa nutilleen waan baay'ilama nuuf godhame nima eeyna. Baay'ilamni mu'mintoota jannata, ka kaafirtoota ammoo salphina azaaba jechuudha. من تاب قبل طلوع الشمس من مغربها تاب الله عليه. حديث مسلم كيست أكزجا osoo aduun gara bahaa kanaan gara dhihaa kanaan ol hin bahin, aduun gara dhihaa kanaan osoo hin bahin namni tawbate rabbiin tawbaa irraa qeebala jechuudha. Eega aduun achiin baate booda nin amana ka jedhe ammoo irraa hin qeebalamtu jechuudha. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، إن الذين إسانوان فرقوا غرغر بافة دينهم دين إساني ورم ديني تاني warruma gartee kitaaba tokko qabna walitti gartee kitaaba tokko qabna jedhan isaanuma ta'anii warra ilaalcha adda addaa fudhatee yaada ofii kitaaba godhatee jala fottoqu jira jechuudha. Kunis firqaa ta'e, kunis firqaa ta'e, kunis firqaa ta'e jechuudha. Kanaaf rabbiin waan jedhu murtii warra sanii akka akkam ta'e dubbate jechuudha. Inna alladhiina isaanuwwan farraquu gargar baafatan diinahum diin isaanii ka gargar baafatan jechaadha. بأن آمنوا ببعض وكفروا ببعض قريت أمنني قريت كفرودان مذهبنك يا كنامت مذهبنك يا كنامت أنا ورسن جل ديم أو أكسيت خوفين جو جتشو خرافات وان أددا شيطاني متت إسام بريتشيسي نمو غروبا غرتي إجارتي أكا غروبا هجي أكا غروبا موتما أكا غروبا بارتي غرتي أكس فكيفتي أمنتي تنجيرتي أو الرسن أو الرسن جا سلا وني مؤمن تيجي مسلم تيجي جتشو أبو جتشو أني ورسولنا رسولات أنا حديث جل ديم جتشو سلا كابا جتشو. Ummanni diin isaanii gargar baafatan ka garitti amananii garitti kafran, rabbiin ammoo afatu'minuuna bibacdi ilkitaabi watakfuruuna bibacdi komii guddaa itti argamsiisa ummata gartee yahudaadha garii kitaaba itti amantanii garii diddanii mijee. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أكا ورا والأبي غرغر ببهيسا انتئنا جئ ربين الرانو الأورغا يجو أدى فجورا أدى تورا وكانوا وريت شيعا جتان توتا توتا مرنا مرنا جمع جمع كتي غربا غربا فرقة فرقة جتشو لست أتي هنتاني منهم إسان سنرى هنتاني يا محمد في شيء واتك كيست اللي إسان الرا هنتاني أتي إساني ولدت دبلما آمتي إساني ولدت مكما آمتي فلا يلزمك من ذنب من ذلك شيء دلين إساني سنقبت جتشو بعدين إساني سنقبت warra gartee diin rabbiin isaanii fida tokkicha kana dhiisanii maqaa adda addaa baafatanii deeman muslimtoota ka dagan waan adda addaatti fakkeeysanii man ghashanaa falaysa minna namni nu gowwoomse nurraayyii miti jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nama gartee diinii rabbiin isaanii buuse qofa itti himu amaanaan rabbiin nutti geeyse akkasan huwa sammaakumul muslimiina nuun jedhe malee maqoolee adda addaa ciratanii guruba adda addaa baafatanii utaaluudhaa miti. Innamaa amruhum ila allaahi إنما أمرهم جتام مرتين إساني حال إساني سرون إساني أكاتان إساني إلى الله بمعنى إنما أمرهم من كيس دبيلا. Haalli isaanii jechuun bima'anaa jazaa'uhum jechu galanni isaanii ila Allaahi mufawwadun ila Allaahi gama Allaatti erkifamaadha rabbitu galata isaanii galchaa je. Wallabiinsi ilma namaa kuni eega diinii isaanii keeysatti waldhaban rabbiin qalbii isaanii illee waldhabsiisa. فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يكسبون. دوبا وسوف ينبئهم الله بما كانوا يفعلون جاء بما كانوا يصنعون. وعلى كل فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. جدو إسانتي جبانسا متأنسني جاء ربين ولما أكا إسان جبان شفت فرقاتهم بلالفت من قتل وهابيا فهو من أهل الجنة يتسوف اللين قمستيسي warri kuun illeen gamas taa'ee gartee man baddaca gartee warri ahlusun warri gartee duuba firqa amma salafa ufiin jedhu kunis man baddaca gartee ikhwaaniyya yookaa xizbiyya yookaa maaliyya fahuwa min ahli sunnaa jedha isaan akkasi murteeffatan kuun illeen gamanaa wama jedha kuunis gamanaa wama jedha man lam yukaffir ilmushrikiina fahuwa kaafir jetti warri gartee khawaarijaalleen ummata muslimaa kana baantee bar kanumatti isaan mushrika kan irraan dubbatanii isaan kama salaatu kan irraa dubbatanii man kaffara mushrik man lam yukaffir ilmushrikiina fahuwa mushrikun namni mushrikan kafarsiisu ninu mushrika waliin jedhaniiti saniif jecha gartee fulaanun kaafir maadhaa taxkumu alaa fulaan ebaluun maal jette fulaanun kaafir ebaluun maal jette fulaanun kaafir ibnu baas maal jette nacuudhu billaa minhu akkana fa'a jedhan akkanatti fatanaman innamaa amruhum jechaan bimacnaa jazaa'um galanni isaanii ila allah gama allahaati jibbansa rabbiin jidduu isaanitti maxxansa ufumaafuu booda wal fixan ammallee summa eeganaa yunabbi'uhum rabbiin isaanii odeysa isaaniifi odeysuuf ta'a bimaa kaanuu yafcaluuna waan ka dalagan ta'an hujii isaanii odeysa ati waan kanaa dalaydeemi kana balaaleeffatteemi gamana gorteemi murna kana fudhatteemi kana hin diddeemi shari'aa rabbiitirra cibraatee jala gorteemi jechuudhaan gaafiin isaanirraa hin oolu duuba gartee qixaaxilleen isaanirraa hin oolu jechuudha. Ayanni tun waa'ee gartee gargar bahiinsaa yeroo dubbattu.